Nan himadha waan garaa koo baasee, waan onnee na raasee raasee raasee. Jeteere xiqqoo sabboonaa, ati immoo sabboontuu innaasi bilbila birbirsaatti kotu, waa'ee sitti hima, waa'ee koo hin beektu, dhalanne kana keessa eenyummaa. Nga. Egaan sirbi kuni Ediikoo kan jedhamu kan isaatii sirba bareedaa qabatee isin dhiyaataa jira. Sirbiin kun immoo jimaata gadhiifama natti fakkaata. Jimaata galgala sa'aatii 11tti. Jimaata sa'aatii 11tti gadhiifama jechuudha. Sirba bareedaa kana akka isin daawwattan gamanumaan isin affeeree jira. Akkasuma miidiyaa isa deemaatii subscribe godhaa. YouTubeii. YouTubeii mataa koo irratti Edikoo jettanii argachuu dandeessu. Yookaan immoo as jalatti isin barreessina jechuudha. Kanaaf hundumtinuu deemaa subscribe, like, share gochuun, warreen kaan immoo duet gochuudhaan tumsaa isinin jedhaa, galatooma. Ajaa'iba, jarri tunniin Oromoodha. Qabatama Oromoodha. Oromoon tuni haala kamiin keessatti ofirraa dhichifti? Ilaalame. Ilaalame. Ilaala. Ila Oromoon hin caffarti, mee hotta ilaala, ajaa'iba rabbii kana. Mee ila lallallaal waan jarri taatu. Maal Oromoo? Hin dhageenyeef. Sirba ajaa'ibaa Eedikoo qabatee dhufaatii jira. Sirba kana kootu wajjin sirbina. Mee mee mee. Kunoo dhaggeeffadhu. Sittan himadha waan garaa koo baasee, waan onnee na raasee raasee raasee. Jeteere xiqqoo sabboonaa, ati immoo sabboontuu innaasi bilbila birbirsaatti kotu, waa'ee sitti hima, waa'ee koo hin beektu, dhalanne qarsaatti, gudanne Finfinnee, kumaatama keessatti eenyummaaf itti himne, hin dhageenye dura sirgattuuf diqaalaa jette jette, nama eenyummaa si faalaa. Ani Oromoodha, Oromoo sabboonaa, yoon dhabbes argadhes eenyummaa komboonaa. Dhugaa rabbi dubbachuuf, sirba bareedaa, sirba ajaa'ibaa yeroo dhiyootti isin bira gahuu fi mucaa qacalee, mucaa lafaa ol adeemaa tokkotu fidatee dhufaa jira. Innis Edikoo jedhama. Sirba ajaa'ibaati. Sirba yeroo jalqabaatiif isin jaalattan jedhetti amanu yeroo gabaabaa booda isin bira gaha. Oromoon immoo haa sirbitu, haa sirbamu. Addunyaan aartiin jiraatti waan ta'eef. Waan garaa koo baasee. Adii koo miti ati? Een, Edikoodha. Noori noori. Noor. Kam? Sirba wayii samoona posterii irratti argeen jira. Yoom gadhiista? Birbira goorootti miti? Jimaata galgala gadhiisuu fi sa'aatii 11 irratti jimaata galgala hin gadhiifama gara Edikoo. Maal jedha tureeyyuu sila, birbirsa gooroodhaa? Birbirsa gooroo waan jedhus qaba garuu. Sittan himadha waan garaa koo baasee, waan onnee na raasee raasee raasee. Jeteere xiqqoo sabboonaa, ati immoo sabboontuu innaasi bilbila birbirsaatti kotu, waa'ee sitti hima, waa'ee koo hin beektu, dhalanne qarsaatti, gudanne Finfinnee.